Yaa kakuu araaraa gugee nagaa hirtuu yaa haadha waaqayyoo haa takka keenya jirtu abdii ilmaan namaa durbee araarsituu kidaana mirati ilma kee nuuf kadhu jaalalaaf tokkummaa nageenya amansiisaa akka inni nuuf laatu dukkanni dheeratee gadadoon jireenyaa jibbaa wal dhukkubaa faladhamnee boonye kadhaan kee furmaataa araara nuuf kadhu arjaadha ilmi kee nuuf yaadachiisi durbee nuuf kadhadhu addunyaan raafamee bubbee hammeenyaatiin dhibeen rukutamnee baay'ina cubbuutiin nuti siin abdannaa yaa galmee araaraa kennaan kee guddaadha kidaana mirati nuuf kadhadhu dara akka nun arganne dhukkubichi bara barii subii kaanee mana kan kee jalaa ija mararteedhaan gara kee ilaali nu hin qaaneksituu beekta gola keenya kakuu araaraati kanaaf sitti boonya dhiphuuf gadda keenya si'in mari'anne ejjaan guutameera kunoo barri keenya sodomiif gomoraa ta'ee guyyaan keenya nu yaadadhu durbee harmee Isaayyaasii sitti boonya kootu dhiphinaa nu baasi kidaana mirati bara keenya eebbisi sagalee boo'ichaa nuffinee dhagahu araarsummaa keetiin duutii akka malee maaloo nu haa ga'u nageenyi boora'ee yaaddoon liqinfamnee boonyee sitti iyyina ara galfii dhabne nu araarsi maaloo yaa kakuu araaraa waaqayyoon yakkine waadaan kee jabaadhaa ni danda'a hundumaa waaqayyo uumamaat karaa kee araarama akka cubbuu keenyaaf nuti yoomas geenye araarsummaa keetiin bullee baree argine yaa kidaana mirati maqaa keen jabaanne kaleessa siin ceenee galaana ibiddaa araarsummaa keetiin moonee halkan gadda addunyaan siin qabnee booruudha nagaansaa siin ala yaa harmee dhaloota hammaate eenyutu araarsa siif kenneera gooftaan haadha koo waadaasa haadha balaa isee biyyaa gara laafetti yaa kakuu fayyistu waadaa dhiifamaati qulqullootaaf miti nuyi cubbamootaaf warra dadhabootaaf adaraa yaa giifti nuyiif yaadachiisi imimmaan hadhaawaa ilma keetiif boossee gaddoota ciccimoo ilma keef gaddite yaa haadha araaraa kidaana mirati gara ilma keetti nuyiif yaadachiisi tokkummaaf nageenyaa jaalalaaf dhiifamaa araara nuuf buusi.